Afaan faajjii keessaa ba'uun qabsoo ofii finiinsuun yeroon isaa amma. Ibsa Ajajaa Olaanaa ABO-wbo. ABO-WBOn kora guddaa ABO magaalaa Gimbii jalatti Adoolessa 2021 geggeesse ilaalchisee ibsa Adoolessa 25, 2021 baaseen ABOn jaarmiyaa kaayyoof akeeka ifaa qabu akka ta'ee fi warri kaayyoo ABO lagatanii maqaa ABOn daldalan akka gocha isaaniirraa of qusatan dhaamsa dabarsee ture. Maqaan ABOs namootii dhuunfaaf murnootii kaayyoo ABO lagatanii diina jala fiigaa nutu ABOdha jedhanii maqaa ABO akkatti dhimma hin baane daangaatti tolchuu uummata Oromoo hubachiisee ture. ABOn dhaaba tokkicha kan waraana bilisummaa Oromoo of jalatti goblaa godhatee fi jaarmiyaa akeekaaf kaayyoo qabsoo bilisummaa walabummaaf birmadummaa Oromiyaa afaan qawween kabachiisuuf falma hadhooftuu gochaa jiru qofaa ta'us uummanni Oromoo akka hubatu korri ABO-WBOn geggeeffame waamicha dabarsee ture. Haa ta'uutii diinnii fi farreen qabsoo bilisummaa Oromoo faallaa ibsa ABO-WBO dhaabachuun miidiyaalee diinaa kanneen akka Piraayim Miidiyaa, Faanaaf OBN jedhaman irratti ba'anii ABO irratti olola geggeessaa turan. Qajeelaa Mardaasaa, Ibsaa Naga'oo, Toleeraa Adabaa, Atoomsaa Kumsaaf fakkaattonni warra ABO-WBO mormuun summii facaasaa turuun ni yaadatama. Ammas tumsa ABO-WBOn humnoota cunqurfamoo waliin tolfatee Abiy Ahmed bakkaa kaasuuf hojjechaa jiran mormuun ajandaa olola isaanii tolfachuun afaan faajjii uumuuf tattaafachaa jiru. Olola kijiba Oromoon Walloo fi tplf wal rukutaa jiru jedhanii akka loltuun PP hamilee argatuuf ololaa jiranis kijiba bu'uura hin qabne akka ta'e hubachiisna. Lola Oromoonii fi humnootiin cunqurfamoon mirga abbaa biyyummaa isaanii tikfachuuf geggeessaa jiran lola gatii hin qabne yookaan senseless war jechuun ibsa baasuun wareegama jaallan baasaa jiranitti qoosuu irra darbee akka uummanni Oromoo jilbeenfatu shira dalaguu irraa adda baasnee hin ilaallu. Waan ta'eef, qabsoo bilisummaa Oromoo galmaan ga'uuf yeroo qabsoon hidhannoo murteessaa ta'e keessatti qaamni murtii kennuu danda'u qaamuma qabsoo hidhannoo keessa qaamaan jiruudha malee kan qabsoo hidhannoo balaaleffataa jiru akka hin taane ifa galaadha. Qabsoo hidhannoo lagannee jirra jechaa qabsoo hidhannoo balaaleffataa fi ibsa itti baasaa injifannoo wareegama qabsoo hidhannootiin argamaa jiru saamuuf nutu biyya tasgabbeessa, Wboon nu jala jira, yoo nuti aangoo arganne wboon humna addaa Oromiyaatti daballa jedhanii faranjiitti kijibaa jiraachuun mataa tokko keessaa arraba lama baasuu akka ta'es ummati keenya akka hubatu barbaanna. Oromoon kan qabsoo hidhannootti seene mirga of ittisuu qabu itti dhimma ba'ee mirga isaa kabachiisuuf akka ta'e ummati keenyaa fi hawaasni idil addunyaa akka nuuf hubatu barbaanna. Warri kaleessa karaa nagaa qabsoofna jedhanii Oromoo qawwee hiikkachiisaa turan, haga ammaattis qawwee Oromoo irraa hiiksisuuf harka lafa jalaan dhama'aa jiran, ilmaan Oromoo dirree jiran akka wal dura dhaabatan shira geggeessaa jiran marti akka PP waliin hojjechaa jiran shakkiin hin jiru. Haala siyaasaa amma deemaa jiru dhimma tumsa humnoota federaalaaf konfederaalaa jedhamus ilaalchisee kan ibsaaf odeeffannoo kennuu danda'u abbaa dhimmichaa ABO-WBO dha malee qaama aktiivistii yookaan qaama maqaa ABOdhaan daldalu akka hin taane uummati keenya akka hubatu barbaanna. Jaarmiyaaleen siyaasaas ta'e uummanni Oromoo bal'aan haga diinni Oromoo bakkaa ka'utti diina bakkaa kaasuu irratti akka fuuleffannu wal gorsuu qabna. ABO-WBOn dhimma Oromoo Oromiyaaf mirga abbaa biyyummaa uummata Oromoo kabachiisuu irratti eenyuun iyyuu kan mariitti hin seenne ta'uu hubachiisa. Hololoonni tumsa saboota cunqurfamoo waliin ABO-WBOn taasise busheessuuf oofamaa jiru shira Bilxiginnaaf umurii borcuuf godhamuuf murnoota dantaan jalaa uggurameen oofamaa jiru ta'uu hubachiisna. ABOn dhaaba of danda'ee murtee siyaasaaf waraanaa kennuu danda'u, dhaaba sirna, heeraaf seera of danda'e qabu, kan kora sirnaawaa geggeessuun ooggana isaa of keessaa filate waan ta'eef ololaa fi afaan faajjii ergamtoonni diinaa uumuuf tattaafatan kanaaf ummanni keenya osoo gurra hin kennin sirna nama nyaataa PP bakkaa kaasuuf falma itti fufuu Duula imala gara Finfinnee labsame milkeessuuf wbo waliin hiriiruun falma eegalame jabeessee akka finiinsu Ajajaa Olaanaan Abo-wbo qajeelcha. Qeerroon Bilisummaa Oromoo akka jaarmiyaa sochii dargaggootaa Oromootti ibsa Fulbaana 29,2021 baaseen akka qajeelfama Ajaja Olaanaa Abo-wbo irraa fudhatee murannoon sossoosuuf murteen ibsa isaaniin eerame kan deggeramu ta'uu Ajajaa Olaanaan Abo-wbo mirkaneessa. Qeerroon Bilisummaa Oromoos qaama jaarmiyaa ABO-WBO ta'uunii fi dirqama seenaa qabsoon irra kaa'e akka jabinaaf si'aayinaan ba'atu dhaamaa, Qeerroon Bilisummaa Oromoo qajeelfama ajaja olaanaa ABO-wbo irraa ba'u irratti hundaa'uun koree bulchiinsaa bilisummaa jalatti ijaaramee maadhee diinaa diigaa, hogganoota wbo zoonilee irraa qajeelfama fudhachaa gahee haqaaf nagaa ummata kabachiisuu keessatti qooda olaanaa fudhatu waamicha dhiyeessina. Yeroo diinni ilmaan Oromoo Walloo xiyyaaraan fixaa jiru keessatti loltuu konkolaataa dhibbootaan lakkaa'amu itti guuree lola sanyii duguuggaa irratti geggeessaa jiru keessatti Qeerroon Biliisummaa Oromoo Oromiyaa mara keessa jiru warraaqsa uummataa kaasuun saffisaan hojii isaa warraaqsaa jabeessee akka itti fufus Ajajaa Olaanaan Abo-wbo dhaama. Hawaasni idil addunyaas haleellaa xiyyaaraa ilmaan Oromoo Walloo, Caffaa Roobitti geggeeffame akka balaaleffatu, namootaa fi qaama sanyii duguuggaa ajajanii fi raawwatan hundas mana murtii idil addunyaatti akka dhiyeessan gaafanna. Injifannoon uummata Oromoof! Ajajaa Olaanaa Abo-wbo Sadaasa 6, 2021.